Misaddeetiif adda biyya kana bulchaa ture yoo ta'es hirmaachisaa fi dimokiraatawaa ta'uu dhabu, wallageettii keessoo dhabaa dhufu akkasumas haala qabatamaa jijjiirama biyya keessa jirtu waliin deemuu dhabuu isaatiin rifoormii ta'uun murteessaa ta'e jira. Waan ta'eefis boqonnaa qabsoo irra geenye waliin karaa wal simuu fi qooda fudhannaa uummattoota guutuu biyyaa mirkaneessu haala dandeessuun qoratamee paartiin biyyaalessaa ijaaranii jira. Adeemsi kun yaadaa fi mariin gabbachaa kan dhufe ta'us haarawummaa yaadichi qabu irraa ka'e yaadonni iftoomina hedduu ka'aa turanii jiru. Adeemsa siyaasaa keessatti garaagarummaa yaadaa fi ilaalchaa dhalachuun uumamaadha. Keessumaa immoo haala qabatamaa biyya keenyaa fi yeroo ce'umsaa yaadonni haaraan itti beeksifaman rifoormiin paartii itti geggeeffamu keessatti carraan garaagarummaa yaadaa uumamuu ni bal'ata. Garaagarummaa yaadaa dhalachuun mataa isaatiin rakkoo miti. Inni guddaan garaagarummaa yaada kanaa karaa dimokiraatawaa ta'een furuuf qophaa'ummaa qabaachuudha. Hoogganaa paartii keenyaa kan ta'an Jaallee Lammaa Magarsaa kanaan dura falaasama ida'amuu fi adeemsa walitti makiinsa paartii irratti yaada garaagarummaa akka qaban miidiyaatti dubbachuu isaanii ni yaadatama. Dhimma kana akkaataa aadaa fi duudhaa Oromootiin bakka miseensonni koree hojii raawwachiistuu ODP duraanii fi hoogansi